Koi safo na koi na tuki tumur maha. ai ani Aku adu komi. kumunjani ani suburu na dukuba koi iftu Da. to ai ani suburu na dukuba ira adu kube chanjuru gen eson tali tu wan gari gafsan dele ide enyu tanan itin chali susi nje chorba de kanan kan senjere mali fi gafsan wanda shirran en akka roma to koti makka so ma to koti no jin qabsa so qabdu de biste no lati qabsa to sin dali sun santu no tira game fani mali ani do du te so jiratte so tanan goto to kon qabu garu waqa yo melle amaru kanin je chorba ne mali de enyu tanan hoji sa sa isa de gar Bareda ko. Kimami. Kimami yo sinjo so finjaji ni to oja dit mo. Ashi kamat. Ashi. Ani lal wan enje tu barbadu lasi. Namni ni dogo gora e dogo gora. Kani dogo gore wa kabichada. Ishilo bo. Kanafi mo. Yeroo amma kana keessatti yeroo dhiphina keessa jiran kanatti ijoo walitti hin qabamina. Dogoggorteerti anu itti muufadheen jira. Dhugaa tikistiin waliin ni haasofne karaa keessatti garuu itti muufadheen jira. Akkas ta'uu ishii jira. Maaliif yoo araarsan akkaataa tokkotti malee wantoota sana hunda dubbachuu hin qabdu. Garuu immoo amma akkas hin jedhin atiiko si galee dhibeen harka rabbiiti malee harka namaa miti kan jiru. ماشي بسكوتي انا ماشي ماشي انا كاسو بلاي سكو قاني سامي لا شي قبدي خلي سمو نكو كارين غدل لي ويو دا خلي سمو نكو قال لا قال لي دولي غا فد جرا دا كو بان غا بو غار دا كان كو غاو دا حد انا كاسو دي ري فانتا ام بي كون بلبلس فانتر انا كاسو غار غار مان كاي ساني ورتان كاي انا كاسو زي Or for finding good to that, Karana got a fee, Karana got a fee. Why would I feed your name? Why could I feed my body shoe? Who come about, Tani? Yo. Bonan, this talk could I give it to you, Jet, and I'm meeting it of Terra article and tell you when you're wrong with me. Bona, Bona, I got the number. Kalesa galgala jolen mana madami jolen ganni jalatan yor ganni jalatan kalesa charran arganne bette gargar saf charran arganne jolle ba e gargar af jolle ba etu gargaruf male garu charran arganne amman ani wanti ani karake tinis gargar sa go iwan nanjani fi ani tiktok ratti meti la cosa bilbila kiya akaya da kiya tira bona kaya da kiya ta sib sajira woro la cosa kiya matasetani gruppi whatsapp danine ganni skesa galchine dewatef ganni kesa galchine woroni gargasa gargaraban turasa forfano sat iyo la cosa satin whatsapp satin gargaran ganni wajini gechu ganni nis kesa jirti sigale gruppi whatsapp wayan ja atimal ja tayare kadarati rakon gabu kuni barbaji sa yan kana mari ke sanna meddo jinille mare ne jirra yo dugumatti ni afan bitta to ba tan ko kamne sin tidagame obboleettiin teessattuun kaleessa simbira dhaabbataatiin turte kaan arrabsanii kaan faarso qofa osoo hin taane mucciyyootan waliin haa yaalannoo warra isinitti dhagayame gareetti isin daballa garee ijaarree bakka isii illee jirtu kootu gali mee lubbu ginci kootu gali ginci lafa naaf hin itti kootu gali lubbu. Gurubbii bakke meeqatti hitan namni tokkichaa jedhu gurubbii bakke bakkatti akka hin hidhamne. Laa gurubbiin bakke matakkatti dhama. Bakka matakkatti dhamee isin. Yo. Nukesa galun dandesa lu buat situ tola. Arako enggak bu, bu ida adik darakin enggak bu, ida ti admin akan nanis nama tak kita gana. Eshi lu bu. Maka kota lu bisa gana. Jarwan ya, ada tu kon nado fe malif jenani. Amma lekosa jolle hunda amma ulit gurte ti. Grupi hita lu bu. Amma kas gua tu telegram, grupi telegram hita. TikTok ka kejala o gote achuma to kani sena na chuma to kani sena na sa nama na barba kisa galgala jolen to jolen na brofte male okay ila me wala dage fannu na esa galu ki na mami na ga bona dubat ya me kule mu tu bara kira galen ka gas de bajira ya hawasa kenya undi ke sanu yu warri kuuqama dhugamaa namaa qabu dhangalatoomaadha. Okay bilookiilaa si baasa obboleessa. Walumaa galattu ganni yoo taate ganniin haadha Oromooti. Dhugaa rabbii yookaan dhugaa dubbannu taate gandaan nama hin qooddu, amantaan nama hin qooddu. Kaleessallee kanuma jechaatiin turre. Nama gaafa inni fayyaa qabu faarsanii gaafa inni fayyaa dhabe jibbuun hin barbaachisu waan taateef. Walumaa galattu ganni
ni gargaara gargaaruun dirqama kalee oromoo wajjin dirqama turte kalee oromoo waliin cinqamaa turte waan taateef asirratti amanaa wanta tokkoon ta'an isinitti dhaamadhu tokko ilmaan oromoo namni walitti illee ni bu'a bakka namni jaalalli jirtu sheeyitaan hin dhabamu warroonni ijoollee tana jidduu deemtanii kuun akkas mee waa ijaaruu haayaa nu waa diiguu yaadina narraa ol ijoollee tana ittiin dhiyaatan hin beeytanii amala isaaniis nan beeka hojii isaanii maalirraa akka jiranillee nan beeka kanaafuu. Waldiddiigu waldiddiibuu kana dhiibnee kallattii tokko mucciyoo tana biraa haa dhaabbannu haa gargaarru haa gargaaramtu wallaahi haqa oromoo irraa qabdi abbaa feeti haa taatu haqa oromoo irraa qabdi waan taateef gargaarsa bareedaa gargaara fayyaa ofitti isaa deebitu hawaasni guutuun haa gargaaru gartee fayyaan harka rabbii jirte naafati illee dhukkubsachuu dandeenya kanaaf gareen barbaachisaa ta'e ka shakkii tan kan qabne ka isii illee keessatti akkaawuntii mataa ishii irratti sagalee isii wajjiin. Bakka isin itti na gargaara akkaataa itti na gargaara isin jetteertatti isii gargaara ammoo namni garee garaa garaatti bakka takkatti dhamee gareen jechuudha yoo barbaachisaa taate. Bakka tokko bichaara isinis keessa jirti laali boona koo ani fi gannini wallollee ati nuu hin beekta seenaa keenya wajjin guddatte ati tiktookii kana irratti gaafa tiktookii kana banannu akka obboleessa keenya tokkoffaatti kan anaaf ganni jidduutti argamu boona baaleti ayyafan tiktookii banee hoggaa afurii hoggaa sadii ani boona dhaleeffa wal bare gannii fi boona bakka tokkoon bari'ani. Ganni irraan gammee baree ganni irraan boonaa bari'ani isin galee boonaan hin beekamu seenaanii fi ganni wal keessa jiru sirriitti nu beeka gaafa nu biyyaa wal finnus gaafa nu wajjin haasawnus hunda keenya keessa keenya boona beeka isin hin beektani kanaafuu ani hiriguu isin jalaan naqu na qaluu dandeessanii na jeesuu dandeessanii na rukutuu dandeessanii na garafuu dandeessanii homaa isin biraa hiriguu takka naquan dubaayi keessan jiraa bakka takka niqniq hin jiru biyyas galu biyya keessattis nama hin qabdu. Asis jiraadhu asitti soona ani waan badaa hojjedhe yoona ani isinirratti waan tokko hojjedhe isini galee har'a garuu kan isin laaluu qabdanii isii kaafachuu yaala fayyifachuu yaala rakkoo sii furmaata sii laala dhibeen isii maal akka ta'e laala hospitaala jala bu'aati warroonni maratti keessa jirtan firaksii kan taata warri isii jaalattan jala bu'aati hojiin isii maali dhibeen isii maali maaltu garaa keessa jira maaltu qoricha sii laate maaltu bishaan isii obaasa ja'aati gaafadha ani hirikuu isin biraan naquu isin biraan jira mee ana nana lageessa liifti na godhaan anamata isin hin jee na dhiisa ana na dhiisati isii kaafachuutti jabaadha isii gargaaruutti jabaadha birrii shanis qabdan birrii kudhanis qabdan isii gargaaruutti ka'a malee anarratti hin ka'ina ani hirikuu isin biraan naquu isin biraan jira boru gaafa isin kaate tiigit akkanasi godhe moo waaqota akkanasi godhettanii nama gaafachuu dandeessanii kana kan godhuu qabdan immoo gaafa ganniin arrabasii kanaan dubbatteedha kan isin amanus. Dandeessan namnis cubbamaadha uummannis cubbamaadha isini galee ganniin isini ibsuu dandeessi ganni dhugaa gannii hoo barbaaddan dhugaa ganniin maaltu gannii dhibe waaqatu dhibe moo namatu dhibe jettanii gaafachuu gaafa dandeessan gaafa gannii fayyiftan gaafa hospitaala jabaa geeffatan gaafa marmaraa si baaftan gaafa huxxeetii si agartan ana na dhiisa hiriguu isin jalaan dhaqu na nyaachuu itti deebitanii na rukutuu itti deebitanii na arrabsuu itti deebitanii na faasuu itti deebitanii ana na dhiisati isirratti tarkaaffii godhaa. Mi anuma isin hin jee ijoolleen takka takka hin jirti amma ijoolleen faarfannaa anaa fi suuraa asii walirratti hiitee faarfattu ijoolleen rabbi ganama eebbise ijoolleen rabbi ganama haati fi abbaan isin rabbi eebbise biyyaa baate hin jirti ijoolleen ta'e. Maal hoon na dhiisaa aname nan abaare naame arrabaa malee garaa keessaan qabu ana na dhiisaa ani umaa takka hin beeku laamoo muu jedha ani umaa hin beeku ani afaan irraa yeroo jaa kalaas ani umaa hin beeku wanti hin beeku hin jiru rabbitu ime. Anaa miti kan qabe rabbi qabe san immoo kan argachuu dandeessan ganni irraayi ganniin gaafa nuuf fayyite maaloo mi'a uummata oromoo ani tiijii akkanan godhe maaloo mi'a uummata oromoo ani tiijii akkana wal goone maaloo mi'a uummata oromoo ana akkana jettee gaafa ishii isitti dubbattu gaafa fayyite gaafa ganniin nuuf fayyite. Warri komantii taane barreessitan bilookii siin goona jechuudha tiijii mintara nuukkeen bilookii goona. Barreessani kanaafuu. Nama miliyoona tokko bobayee sammuun kee kun bilooniin rakkisee ifa ganniin gaafa hospitaala galteetti ganniin amma kaleessa mannaan gatti atillee anillee ciisee ta'e xiqqaa koottu na bira qiisu boona ajjatee dura naa dhabu koottu atis na bira qiisuuf taata koottu gaafa ciisattis na bira naan gatti kaleessa naa bilbilte ani akkatti mataa qabadhee ta'e taasaa bilooniin hiikkachiiftan akkanan jiru an kaleessa isin wanna hunda kan naan gatti nuwa mataa kan qabu bilooniin hiikkatee. Dhugaa rabbi ani danda'u iyyan danda'u lola danda'u tapha malee beeku lola ani nama warti bu'uun barbaadu kanaafuu anas na qibsanii anaaf riddeetaa guururraa anas wanna taa irratti na kuffisurraa isii bira dhaabbadha dhugaa rabbi ganni bira dhaabbadha tokko kuffise ammas irraa dhaammes eeggaddas kan kuffise ganni isinuma maatii gitti qabattan hunda afaan magaasantu kuffisee ciibse ammas immoo anas na kuffiftanii nu lamaan irraa wiis sirbitan ammas immoo kadhannaa nu guurtaa waan nu hojjetamu numatti kadhannatti fixxanii jechuudha sadaqatti sadaquma nu guurtuun bara baraan baqqaanis nan kufa borganamaa anaafis hin guurtan
نغوتاني ريفكو ما ستي ناغل كي تندير كما كيسن كوني جالتني وسون ثاني كنافو نئيسا انا نليفت نغوداتي اسي كاسو تيا هوجن كرغار سيترت ور منارت بالبلار كدارت بالبلنا كنافو ادرا ربي نئيستي غني رتير مادا اسي كافنا ان كافنا دوغا اسي اسي نيت اسي نيباسا ما لكتاتي اسي تسي نيباسا اسي كافن مي ننقرب سنا نكنيستني برمالو كاليسا بر اسينو ما يني جست رانا بوساني يون امس جستي سيني كومنتي بقنا عرفت انا بوسان امس يون اني سيني امس نا عرفت انا بوسان امس اسينو ما من ربي صدا تاني مالا سينغوريان غني كوجين جي قمي بيساني في دس انا كان اسيتي ولو والفتس نوم كان ولو لس ميديو ما كيسان كان رت مالي لفتو للول ولي اگر لفت افن غني ارجا غيا افوري نادي صاحب كان دي ستي ازرتي هرما دامي اسي فاي فچو رت هرما دا اسي يا كافن يو اسي كافن هني متي سينو وان غونس وان تاتس هني متي سينو سنتمتي لا يا كانت جت رغي فدمي مي ما يا دا كان كي كان رت يو اتو كوسيما اني كان سلاني دني نما فانك يا بلبلي غا فد يا واسك يا مالي الى وانا مي سينما يا دا وانا مي سينتو بت والله جبت سينينا تكسني غني يو تاتي michiyon tuni namaga fishing garasille wallahi du do fiti batte dirre tayara ke sande ma turte ke sene garta rabbi so dadda cubbu so dadda iriya friya jidun sene namni wallaba wallaba me atille ku namni namana wallabu namana wallab dhaato male ni namagar gardi bu yadina jolle tanan maganne bilbile gitin ga fadi wallahi so magani hammenya takkan kabdu nage fadda gannin hammenya takkasi da wanti si kabdu si lingani da wanti si hammenya wali ka wanta kanjiru isin ma dore social media kuni nama gargar dibu yadina namni wallaba wallaba erga namni wallaba ka kitta gannama dibu gargar nama dibu shaytan ni do gongora namni yodo gongore tuniste sani kale sini da bata turta kale sini du bata turta suniste sani tuniste sani amma kan di bani kan ol kamani kan du batani ga kakabo son tane buci yo tana bira da banne gargar yo kharaku jira tu ta teti rakkinna kana buci balle si to bole ti teti fiya kam ho ta yakko se son dande tani sin ne kam se son dande tani yetu gar lama ko di obole yen age fada obole yen wuri di de gar ba kate ko ngen dande to amma lewa to ko ganni ni fayit rabbi si ha fayisu usbona blokura war na jala kana de na arrasu kan mo to ko dani annu gajir to dubba daganni si ota to bole ti ti yati gisti ni zota to bole ti ganda sani imbe ko obboluma oromuma fasira gol barre keese sani sirti be etti dia de be ka haga ko haga si hammen yoli kap dan kan hammen yoli kaban ganni anna matti bilbile maaluma si ga fadde ga drama nak yefde ti wori tararse awana mes ya dan kan awan diganni ya du gara gara ganni ota ti gara la fetti da gisti hammen yan kapdu social media kuna mo mal barbada follow barbada agenda barbada agenda kana rabbi woli timbu na jarri wobbole yel kale sa woli bo baye du darbatu akka ganni kara gara ay duftu namni taasi du gara rabbi yo dubbe nemti yo tan bi fa kamira bi fa karai sin be ni rabbi ko fa dan jettu gafa sin ska sa rutte namni lacci da batte woli boye wal batte ka daima woli de man tur shaytani ka sar ejji na ma ka sa jirti akuma ka ejji daga jiru kan ejji ha ma len jettu jo len tu woli ti buute woli ti bu in sajara nama gammade firra nama gatte ti gadde surra chaala jeddu kana kee samal furatan agenda furatani wor sura nama bifanamaatin fiigaatin ture gaafo labbe wayt kishu nama jiddu tergamte akase furati asiyachin fiiga jeddu kana afo gowwa jetti yala kana deemte auzu billahi min shaytanir rajeem wor garabe bona kesatu mo kan dinqena isu dide abbonu garabe ummata mata gulbiti bakka gen oboleti tiye rage fadu kale bolu ma olin gabdani mi oboleti te khalati dande te gargari yo go sipti mi mismi jay daki ga fadu gargar su rekti su maddu de taw manne fam banu kono tokko jala ndagay eh kanafu kale salle rabbi fo lidda balam tani rabbi fo qabattani aman tan ke san tokko namu man ke san tokko wal jabe fadda je cha namati bakkan ke nin umma de gara yu ngani ya kale galgala birri wannan qabu ragafan qabe ganni nabra jirti gafan qabu tanda balafi wannan qabu birri marati kuma su ko kenne je gafan dubbadu isidi je sai uma birri kan je nan je ina barre san commenti lalun qabdu be ti je ati malta te ati na ma fi sontain wa qaf jirat tamale na ani koy me ani kan wa menen dubbadna kana umma ta jechu da ummata jireñi sa itti qarrare wa manama suura namarra alba'a wolu bota tigani to kofati gisti jechu ummani kuni ummata sareeda sigale agenda godatani muddemani to managani suura namala tafan isini diben kan qaban ta fadda lafa hirgu singira na qol yondu anu yudu yon jira de mako no sinifan jira mafdu ta tirre mafdu ta lafti wani du kaso suntain amma igechu me fakkenya kanja yiduna mishala chu lagzi gamal bachu mitasutu butin saw
Fitige obboleetti too bakka nagalchi tanarra galatoomaadha nagalchuu keessanii fitige obboleetti too giiftii koo hin dubbatini baddalamtus miidhamtus walumaan miidhamna hundi keenya walumaan miidhamna bakkatti wal cabsinu hin qabnu obsi obboleetti too hundumaa argaa jirra obsi ni gargaara inshaallaa waaqayyi koo jedhe obboleettiin keenya nu bira hin dabartu. Gurubbi jettanis hidhaadha. Warri keessa sentinis yaada keessan hunduma keessan iyyuu garuma keessatti qabadhaati waa'ee gargaarsa ishii irratti hirmaadhaadha. Kaleessas dhugaan dhugachuu dadhabanii yaa warri keessa jiru sitti ulfaachuu danda'a. Baay'ee irra waa'ee miidiyaa kana beekuu baadhu galchuutti warri gasti ergate galchuu nama danda'a. Ni gargaara obboleettii keenya waan nurraa eegamu ni baana ni baana. Lakkoofsa kinoo. Kan ishii jalatti gurupiin erga hidhame waayisaappidhaani isa jalatti ni baana hamma dandeessan isa jalatti bahaadha warras keessa seentanis tijiin akkana jette kalee akkana jedha isa dhaaba asumatti haa dhaabbatu obbolaawwan keenya nu gaha warra dhimma keessan gargaarsa qabda ni gargaara hamma dandeenyu ni gargaara hamma dandeetti keenya dhugaa haga ishiin fayyite hanga ishiin fayyite hojii ishiitti deebitu hanga biraa deebinu hin qabnu kanas niin jedha. Nu jiraadha obbolaawwan keenya hundi keessanuu obsaadha miira keessa hin garinadha caaltu yoo azala jiraatte obboleetti koo miila keessa hin garini obsi baay'ee barbaachisaadha kan cabus nuyi kan cabsus nuyi yoo taane ni miidhamna jidduutti obsi obboleetti koo isinirra illee beeku dhiifama na godha hundi keessaniyyuu salaam yaada jettes yaada kee kan ibsachuu barbaaddes haga si barbaachise haga ishii barbaachisu otoo hin taane haga sirraa eegamu akkaawantii kan jiru lama qofa lamaa sanirratti galchuudhaaf eeyyamamtu hoo taate akkaawantiin tokko yaada gurubbii na hidhamu malee obboleetti koo ishii eebbifama obseeni lakkoofsa waasaappii kee kanarratti nuuf barreessi lakkoofsa waasaappii kee barbaanna waan ta'eef lakkoofsa waasaappii nuuf barreessi asiin. Suuse barreessa lakkoofsa koo barreessa warri gurubbii hidhuu beektanis kootaa dha rabbii na gargaaraa hin beeku. Ifaan hidha tiijiyaan rakkoo hin qabu. Kootu bakka. Seenaa dubbadhume tarataraa dubbadhaa maatii waaqayyoo waliin jeeqinaati. Seenaa dubbadhu. Tole lakkoofsa waasaappii tiijiis nan barbaada kan keessanis nan barbaada lakkoofsa waasaappii nuuf ergaati kan gargaaruu dandeenyu nuti hin gargaara amma asirra teenyee.